qabu warra biyya bilisoomsuu danda'utu warra biyya isaati bu'aa guddaa buusuu danda'utu as biyya Yaman magaalaa Adan naannawa Basaatiin jedhamu beekamu dhaabbata IOM jalatti kan argamanidha. Taateen kun erga raawwatame waggoota dheeraa taasisee ture. Keessumaayyuu ni yaadattan jedheen abdadha. Bara 2021 ji'a sadaffaa guyyaa torbaa magaalaa sanaa keessatti ilmaan Oromoo nama 450 ol mana hidhaa Jawaazaa keessatti ibiddaan gubatanii ta'ee darbe. Namni tokko irraan dubbanne Oromoon kamiyyuu inuma callise argee akka nama nagarreetti callifame. Isaan sunis warruma karaa cufee mootummaa wayyaaneetiin wal'aansoo guddaa taasise qabsoo uummata Oromoo keessa bu'aa guddaa buusetu biyya kana keessatti gubatee bade. Gubatee dhabame callise. Taateen sun deemeeyyuu Apiriilii 4 bara 2021 biyyuma Yaman magaalaa Adan tana dhufan namoota lakkoofsaan 350 ol ta'antu dhufee ture. Naannoon isaan taa'amaa ture ammoo Adanuma tana keessa Chaappaas Kormaakser jedhamu kan beekamu naannawa Saalabeen jedhamu irratti qobsiifamee ture. Baatima 12ffaa guyyaa 7 bara 2022 keessa keemaa iddoo jireenya isaanii wajjin irraa gubamee mancaafamee darbatame. Naannoon inni itti facaafamuu danda'e ammoo magaalaadhuma Adan Basaatiin bakka jedhamu kana geeffamee hafe. Guyyoota 13 oliif ammoo ulaa Intarsoos jedhamu dura taa'amee ture. Waraabamee darbe. Oromoon irraa dubbatee jiru. Inni akkana ta'aa jiru kun guutuun isaa dargaggeessa Oromoo bu'aa qabeessaatu abbaa dhabee eenyummaa isaa dhabee bu'aa isaa dhabee nama isaaf dirmatu dhabee nama hojiitti isa bobbaasu dhabuu yookaan biyya isaatiif akka falmatu taasisu dadhabuurraa kan ka'e Oromoon gadaantummaa keessatti kufee hafe. Har'a uummanni argaa jirtan kun hedduun isaanii yoo uummata kana taate malee bilisummaa biyya keenyaa kan fiduu danda'u dhuguma rabbiitti hin jiru isinitti mul'ata. Abbaan fedhe ani gootaan ani jabaan ani hayyuudhaan waggaa ganaa qabsoo Oromoon keessa ture waggaa 50 qabsoo sossoose waggaa 70 qabsoo sossooseen kee hin dalagu. Qabsoo sochoosuun kee dhaloota haaraa amma jiru kana riiformii isaa jijjiirtee waan haaraa inni maddisiisuuf dhaloota haaraa waan ta'e dabarsitee yoo ittiin kennine digiriin ati qabdus dippiloomaan ati qabdus maastariin ati qabdus bakka sanarraa dhala haaraa kana jijjiiruu hin dandeenya taanaan bu'aa uummata keenyaaf hin qabu. Keessumaayyuu Oromoon biyyoota Awurooppaa, Ameerikaanii fi biyyoota keessallee jirtan biyyoota Arabaa keessaayyuu keessatti argamu. Cunqursaa hamaa keessa jiru beekamaadha. Hedduutu du'u jira, hedduutu rakkachuu jira. Keessaayyuu dargaggoonni ilmaan Oromoodhaa biyyoota akka Somaaliyaa, Jibuutii, Keeniyaa, Suudaan, Masr, Liibiyaa, Lebnaan, Beeruut, Dubaay, Suudi Arabiyaa, Yaman, Kuweet bakkoota adda addaa keessatti ilmaan Oromoo dargaggoota qarreetu du'u jira. Eenyu abbaan isaa kan jedhe hin jiru hangarraatti. Leellifamni keenya kan dubbatu gita bittaa siyaasaa miidiyaa wal loluu ta'ee jira. Garuu ammoo diinni nu loluu jira. Ormoonni biraa sammuu dhaloota keessanii keenya kana nu cufanii nutti fayyadamuu jiran. Biyya kana keessatti kan dalagaa jirru kompiitaraa miti. Yuunivarsiitii barachuutti hin jiru. Yoo tole mana fincaanii dhiqna. Yoo dadhabame deemnee hoteelarra deemnee kadhanna dalagaan guddoon jiru yoo taate isa kanaadha. Annama kompiitara dalaguu fi yookaan barsiisaa ta'ee barsiisu nagarre. Kanaaf ilmaan Oromoo har'a heddumminaan bakka kana keessatti argaman. Biyya Yaman tana keessatti dargaggoota biyya bilisoomsuu danda'uutu bakka kanatti rakkoo hamaa keessa galee rakkachuu jira. Rakkinni kun ammoo kan Oromoo cufaati. Har'a dargaggeessa kanatti yoo Oromoon beekan tokko as baheetu kanaan boodaan beekumsi Oromoodhaa keessumaayyuu yoo lola taate malee Itoophiyaan wanni isiin dhaabattee dhiiga namaa jigsuudhaan beekamti. Itoophiyaan dhiiga dhangalaasuun beekamti. Dhiiga namaatiin dhaabbattees. Kanuma sirni biyyi dhiiga namaa dhangalaastee dhaabbatte dhiiguma dhangalaafamtee kufti malee kadhannaadhaan karaa nagaatiin sirna tola ooltummaatiin waliin dubbiidhaan mariidhaan hin furamu. Silaa furame Hayilee Fidaa irratti furama ture. Injiinarii yeroo jalqabaati biyya Itoophiyaa tana keessatti mataa isii walitti qabee namni kamuu ajjeefamuu qabu jennaan ofii isaatiifuu du'ee harreetti fe'amee Oromoon agarsiifame. Sunu bu'aan qaban. Har'a dhaloota sanarraa darbee tokkummaa sanarratti dhaloota isaanii irraa kaasee akkuma Nadhii Gammadaa fa'aa itti dhabaman dhabamuu jira namoonni hedduu. Akkuma Baqqalaa Dawaanoo fa'aa itti dhabaman dhabamuu jira. Baay'ee lakkoofsan qabu ilmaan Oromoo kan dhabame lakkoofsa waan qabu miti. Har'a dhalli kun ammoo dhaloota isaa warra dhabamee sanaati. Akkaataa isaan itti dhabaman harka diinaa keessatti dhabamu. Har'a mooyyuu ofii mataa isaaniitiin mataan isaanii cufamee dhabamuu jira addunyaa kanarra. Gaarii jirra isinitti hin fakkaatina. Keessumaayyuu dhaloonni Oromoo sa'aatii ammatti argamu kana biyya keessan gattanii akkan baan isii dabarsuu barbaanna. Maaliif biyya Yaman tana keessatti wanti dalagamu hin jiru. Wanti dalagamu yoo jiraate kadhachuudha, du'uudha,
dhibamuu salphachuu daandii irratti hafu kanaan alatti wanti ati dalagdee maatii kee jijjiirtu haa ta'u mataa kee jijjiiruu hin dandeessu. Ganama galgala ati gabra namaaf yoo taate qofaadha. Hidhaan biyya Yaman addunyaa tanarrartu kan qaama bira darbee sammuu namaa hidheedha. Sammuun ilmaan Oromoo biyya Yaman keessatti hidhamtee lakkoofsaan qabu miiliyoonotadha. Kana biyya keenyarra dhaabbattanii yoo falmanne biyya keessan irratti yoo duutan biyya keessaniif aarsaa yoo kaffaltan biyya keessaniif wareegama barbaachisu kaffaluutu bu'aa guddaa isinirraa qaba malee biyya baaneetu dalagnee maatii keenya jijjiirra biyya baanee hojjanneetu maallaqa qabnee galla yoo jettan ofin sobina. Namoonni hedduun saatii amma isinitti dubbadhu kana keessa 75,000 Itoophiyaa maatii isaanii kaffalchiisanii biyya kana dhufan. Garuu ammoo wanti isaan dalagaa jiran kadhachuudha. Sanuu gariin maraatee jira, gariin du'ee jira, gariin rakkoo hamtuu keessara, gariin duwwaa dhama'eetu akkanumatti deemuu jira. Kanaadha maatiidhaaf maallaqni dhabne ofii isaatiif jireenya qaalii keessan jiraanne jireenya gadadootti hafe maatii harka qalleessa godhe rakkinatti isaan hambise salphinatti isaan aanse. Biyya keenyarra dhaabbannee biyya keenya waan barbaachisu goonee du'uutu bu'aa nuuf qaba malee kana achitti daandiin isin Suudi Arabiyaan baname isiniin jedhamee dallaalli ololli adda addaa itti ofee ilmaan Oromootti taphatu yeroo hedduu lallabame illee dadhabame. Ani ummatuma keenyatu dhaga'uu dadhabaa rakkinuma jiramu kana sobataa ummanni keenya hanga dhufee waan sana argutti amanuu dadhabuu taanaani bilisummaa keessan 4 kiiloo dhaqxanii maa argitanii namanne. Hanga daandii Suudi Arabiyaa hanga arginutti malee naman dottaniitu galaanatti dhumtan 4 kiilootu isin dhiyoodha. Achi dhaqxaniitu aarsaa barbaachisu kafaltanii amanuu qabdan ture sila. Arra biyyarraa baatanii namaaf gabra ta'uu filachuun namaaf ammoo ammaa namaa dhiquu filachuun as manguddoo fi maaliin fi guddaa fi xiqqaan jinniin hin jiru waluma qixaadha sammuun isaa hidhaadha. Profeesarri tokko hin jiru mataan isaa hundi wal qixa hidhaadha. Hayyuun tokko hin jiru hidhaadha. Kanaafuu mee amma saatii kana keessatti impaayirri Itoophiyaa kan amma irra jiru kuni dargaggoota fakkii akka keenya kana hedduutu bineensaan nyaatame. Hedduutu mana hidhaa keessara. Obboleeyyan keenya obboleeyyan keessan kan biyya alaa biyyoota adda addaa keessa jiran ni beektu bareechitanii. Maalirraa ta'uu danda'e sirni gabrummaa nurra jiraachuu fi biyya keenya sanarra Oromiyaarra dhaabbannee falmachuu dadhabuudha. Aarsaa waraanni bilisummaa Oromoo bosona keessatti isiniif kaffala jedhu amanuu dadhabe hedduun keenya. Gariidhaa dhagaa daandiitti cufuu jira. Gariidhaa olola waraana bilisummaa Oromoo irratti oofuu jira. Gariidhaa ammoo garaaf bitamee jira. Gariidhaa sabaaf quuqamee waan godhuu danda'u dadhabe. Gariidhaa ammoo waan danda'u gochuu jira. Gariidhaa ammoo waan isa barbaachisu sana raawwachuu jira. Biyyi kun biyya Yaman gabrummaadhaaf kan nama saaxilte caalaa akka ati waa'ee keetiif eenyummaa keellee irraanfattuuf si saaxilti. Kanaafuu ilmaan Oromoo biyya kana keessatti argamu heddumminaan amma duwwaa bakka kana dhaabatan osoo hin taane baay'inni isaanii gamanarraa achi jiru. Akka jiranitti ilmaan Oromooti. Kun hundi warra biyya isaaniitiif bu'aa buusuu danda'utu biyya Yamanii keessatti maraachuu jira. Rakkina hamtuu kana keessatti gadadoo kana nyaachuu jira. Rakkinni kun ammoo rakkoo hamtuu maraattummaaf nu saaxileera. Ilmaan Oromoo biyya keessan gattaniitu akkam baane isiniin jechuu barbaanna. Gabaabdumatti biyya keessan irra dhaabbattanii aarsaa barbaachisu kaffalachuutu bu'aa guddaa isinii qaba. Oromoon biyya kana keessatti du'ee jira, gubatee jira, rakkatee jira, salphatee jira, dhiphatee jira. Gochaan badii yakki ajjeechaan saamichi biyya jalqabee amma biyya ormaattis irratti adeemaa jiru gabrummaadhaaf kan si saaxile malee bilisummaaf kan si geessee miti. Keessumaayyuu hayyoonni Oromoo tokko gurguddaan silaa qabsoo Oromoo kana humna dargaggeessa lafaa dhufaa kanatti illee dhiisanii jala makanii gaarii ture. Agarraan dadhabame tokko nuti kallattimatti iyyuu namni waa jechuu ni barbaannu daandii Mararaa Guddinaa ka jedhamu kanaadha. Amata 50 wayi ol qabsoo Oromoo faana deemtee dargaggeessa tokko gadi ijaartee biyya bitanaaf bu'aa guddaa buusuu hin dandeenye. Kanaafiyyuu ati gochaa kana keessatti Itoophiyaan nagaan dhaabatte nagarre. Silaa gadi fageenyaan dachiin Itoophiyaa tun qotamtee lafee Oromoo qofaaf ba'a biyyoota hunda keessa. Daandii Mararaan ittiin deemu karaa nagaati inni jedhu ga'ee Mararaa Guddinaa sun qabsoo humna dargaggeessaa kanatti dhiisiyyuu siin jenna gabaabduutti. Har'a dargaggeessi ati argitu kun biyya namaatti sadaqaa kadhachuu jira, rakkachuu jira, du'uu jira. Takkaa yoo midhachiiste hidhannootti takkaa yoom yaante barnoota jetta biyyi keenya Ameerikaa miti.
biyyi keenya Awurooppaa miti qaama barate qaama ikoonoomii fi saayikooloojiin isaaniitti wal qixxaateef guddate keessatti daandiin nagaa barbaachisa malee kanuma na hidhu kanuma na ajjeesu kanuma na saamurratti karaa nagaa ati jettu arra otoo ati nagaa lallabdu namoota kumaatamaatu du'e Oromoon dargaggeessa bu'aa qabuutu dhabame bineensaan nyaatame hayyoota baay'eetu dachii jalatti dhabame namoota hedduutu du'e bade qabsoo waraana bilisummaa Oromoo faana yoo hidhatte qawweetti hirkatte malee namni tolaan aangoo sitti kennu jiru ni yaadatta Dr. Mararaa bara 1997 filannoo injifatte harki kee duwwaa waan ta'eef filannoo sanarraa ari'anii si baasan daandii karaa nagaati sanis akka dhiifatu manguddoon keessumaayyuu daandii nagaa jettee qabsoo karaa nagaa akkuma Jawaar bara 2014 OMN utubamee dhufe ni yaadattu daandii sana cufaa turre ajaja isaa kanaan bara 2015 16 qabsoo aarsaa guddaa barbaachisuun impaayira Itoophiyaa wayyaanee samii tanaa gaditti dachii tanaa olitti nu malee namni hin jiru jette isaan kanaatu buqqisee biyyatti galche jaruma kanatu buqqisee biyyatti deebisuu danda'e arrammoo biyya isaanii keessaa baanii biyyoo alagaa biraa keessatti tiisisan qatanii jiraachuu jiru tokko rakkina kana kan fiduu danda'e Jawaar Muhammad daandii karaa nagaa filachuu keeti daandiin karaa nagaa Jawaar ati filatte gaafa wayyaaneen cabdu gaafa wayyaaneen buqqa'u gaafa wayyaaneen cabu gaafa wayyaaneen buqqa'u Jawaar Muhammad daandii karaa nagaa nuun hin jenne ati karaa cufaa gabaa lagadhaa mana barumsaa dhiisaa nuun jette rifeensa aadanne ni laganne daandii cufne waa hunda goone goommaa karaa irratti gubaa bulle ajajaadhaaf abbaan keenya nutti kennite kan hojjenne kee fudhanne hojjetaa turre arrammoo goommaa arfan jalattiin eegara addaatiidhaati jette nuti ammoo salaan baasii keessatti qileen baane seenneera biyya kana keessatti arra warri ati argitu kun warruma kaleessaati Minisootaa xiqqoo irraa hoogganaa turtetu daandii karaa nagaa keessatti hidhamee jiraachuu dadhabee barachuu dadhabee roorroon itti hammaattee daangaa itti darbinaan biyya lakkisee biyyaa ba'ee biyya kana keessatti biyyoo nyaachuu jira. Kana hundatti fayyadamuu dadhabuun kan keessan rakkina keessan irraa kan ka'e waraana bilisummaa Oromootti dhagaa darbitu nageenyi hin bu'u jettu yaadi dargiidhaan loltee dhufte kadhattee osoo hin taane itti dhukaastee dhiiga dhangalaastee wareegama qaalii kaffaltee yaadi dargii cabsitee qabachuu dandeesse yaadi gammooyyuu deebitee harka dhukkuba adda addaatiin du'ee bade hammuma saniyyuu jaalattanis jibbitanis likkii isin galchina jedhee itti seene likkii nu galchuu hin dandeessu jedhee warri dura dhaabbatee sana hunda godhe isin qalamaan lolta warri kun ammoo dhagaadhaa fi gaazaan lolaa ture arra qeerroma kanaatu jara sana likkii nu galchuu hin dandeessu jedhee godhee raawwate biyya isaa keessaa arra kan bahuu danda'e daandii karaa nagaa isin gootan otoo qabsoon bakka hin ga'in nageenya filattan waan ta'eef amma immoo qawwee filannee jirra isa nu ajjeesu ajjeesuudha isa nagaa nu wajjin jiraatu wajji jiraachuu kan nu ajjeesu ajjeesu kan nagaa nu wajji jiraatu nagaa wajji jiraachuu kan nagaa si dubbatu nagaatti dubbatu kana booda barnoonni keenya ayisiin profeesar injiinar paayileetiin arkooloojisti baayoloojisti saayintisti maal waa tokko nuuf dalagaan jiru sana hundayyuu nu ajjeesuu jiran biyyarraa nu baasuu jiran kanarra naman baranne 10,000 wajjin isa biyyaaf du'uu danda'u wajjin aarsaa godhanii biyya isaaniitiif falmachuu bu'aa guddaa yaada kiyya xumuraatti yeroon isin deebu kan argaa jirtan kun ilmaan Oromoo biyya Yaman magaalaa Adan Eeriyaa naannawa Basaaxiin keessatti argaman dargaggoota ilmaan Oromooti. Warruma kaleessa wayyaanee buqqisee raasee cabsee biyya kana keessatti rakkoo hamtuu keessa galee Oromoon hayyuun maal ani waanuma maqaan keenya 100 ol lakkaa'amu namni guyyaa tokko Oromoon biyya kana keessa jirti jedhee dubbate illee hin jiru. Dhugaa ilmaan Oromoo biyya Yaman keessatti itti fayyadamuu siin dandeenya yoonni Oromoo kan jedhamu arra gara biyyaatu deebistanii kan hidhannoo nu gochuu dandeessan hidhannoo nu gochuu dadhabdanii waa'ee keenya dubbachuu hin dandeenya yoonni isin nu hidhachiiftanii akka lola bobbaanu nu taasiftan Oromiyaa fi uummanni Oromoo bilisa ba'uudhaaf aarsaa gochuu kaleessas isinitti argisiisee jira humna qabu qeerroon kun arra sammoo ni jira ture garuu ammoo isintu akka hin jirre ta'e kanuma fi UK saayyu ayyoonni warra Awurooppaa fi Ameerikaa warri nuti koorsii sammuu guddaadha taane jettan warra nuti akka digirii adda addaa baay'ee qabda jettan digiriin keessanis akka nu fayyadaa jiru argineerra nuti amma kan nu fayyaduu danda'u humna dargaggeessa qeerroo kanaati malee humna loluu danda'u malee
ani digiriin isin barattan maatii keessanii fi mana keessan bareechisuu danda'a. Uummata Oromoo ammoo boochisuu jira. Uummata Oromoo huqqisuu jira. Hayyummaan keessan doktorummaan keessan anaatu sirra beekaa anaa sirra dubbii danda'a yoo taate malee wal sakaalu inumaa hubarra akka Ameerikaan Kooriyaa wajjin misaayila yookaan nikulara pilaastik baaftee wal sodaachiftu sana feesbuuka miidiyaa irratti wal sodaachisuu jirtan. Yaada kiyya anaatu gaarii dubbata ana gaarii barreessuu danda'a anatu waa hundaa beekaa lakki ati hin beektu inni sun bitameera inni sun akkas ta'eera maal godheera otoo kana jettanu jaalmarroon waraana mootummaa Itoophiyaa tuutu ati jettu an Oromoodha siin jedhe yoo uummanni Oromoo kun kan bilisoomu taate an bineensa Oromiyaa bilisoomsa siin jedhe asii achi ragaa biraa guddaa maal barbaadu kaata. Oromoon kan bilisoome bosona keessa maal ragaa biraa isa kan barbaadudha kaataati. Uummanni Oromoo yoo bilisoome taate siin jedhe balaatu itti bu'eeyyu maal bilisoome miti. Bineensa arra daggala keessa jiru gootaniitu kan isin laalaa jirtan bilisaan isin baasa jedhee kan qawwee kaasetti yoo hin amanne isa qalamaan qabate jaarraa tokkoof walakkaa olitti amanne waan dhufuun agarre. Isaan jibbinee osoo hin taane formulaan siyaasaa isaanii galmaan nu ga'uu dadhabe waan ta'eef. Formulaan siyaasaa kan ittiin karaa nu ga'uu danda'u. Formulaan siyaasaa kan ittiin karaa nu ga'uu danda'u walqixxummaan biyya Itoophiyaa keessatti kan dhufuu danda'u nama qawwee kaase wajjin qawwee yoo kaaste malee inni tokko qawwee kaasee ati qalama kaasnaan isa barsiisuu jirta rakkoo kee barreeffachuu jirta addunyaa waa barreessaarta nuti hin beekne. Inni ammoo dhayeessi agarsiisuu jira. Namni nama ajjeesu dhugumatti bilisummaa dhugaa barbaada. Impaayirri Itoophiyaa kun maal barbaada dhugatti? Bilisummaa dhugaadhaa san barbaada. Maaliif si gabroomsee si hidhee si ajjeesee sirra taa'ee ofii hiree si muree si murteessee harka isaa keessa si galfatee akka barbaade si gochuu jechuun maali? Bilisummaa barbaada. Ati kanan barbaaddu taanaan qalamaan maa gaafatta? Amma yoomisa kana si godhu akkas gooteeti bakka sana ga'uudha qabna malee lakki isa nama ajjeesu laa nama ajjeesina. Sheekoleen Oromoo tokko tokko waan Quraanni jedhe dhiisee waan biraa himu. Qeensiin Oromoo tokko tokko waan macaafni qulqulluun jedhu dhiisee waan biraa himu. Mee waaqa Oromoo kana keessatti Islaamuma Oromootu Rabbiin qofa sodaati moo kiristaanuma Oromootu waaquma isaa sodaati moo maal inni warri Itoophiyaa hoogganu kunniin waaqa biraa qaba? Yoo guddate waaquma lama qabdu bar tokko Islaamuma tokko kiristaanuma. Isaan suniyyuu waaqa isaa san sodaanne si ajjeesuu jira. Isaan sunu si ajjeesuu jira. Amma Amaara Islaamaa tokko yoo laalte Amaara Islaamaa Islaamummaadhaaf harkinni sirraa qusatu hin jiru si ajjeesa. Amaara kiristaanaa kiristaanummaadha Oromoo kiristaanaa jira. Oromoo Islaamaa jira. Amaara kiristaanaa jira. Amaara Islaamaa jira. Ni beekna bareechine. Garuu ammoo Amaarri kiristaanaatiif Amaarri Islaamaa ajaja sana godhatanii Oromoo lachuu ni adamsu. Oromoo kiristaanaatiif Oromoon Islaamaallee adamfa gubachuu jirtaa'u. Waaqni ati gabbartu isaa wajjin isa kamime. Rabbiin ati addatti sodaattu sun kami inni Rabbiin isaa kaajajarraa fudhatee dhufee Gaaza sitti naqee si gubu sunoo kami. Amma walumaa galatti sheekoleen Oromootiif qeesiin Oromoo gabrummaa ba'aa guddaa nutti fiduu jira. Sodaa guddaa keessa waan seentaniif peepsii tokko sobamaa akkuma abbaa gadaa hoolata arguu jirtan. Kan mootummaa kursii jalatti qabu ka'eedha amma manni isaatu saamame kunoo agalateeffatu ka mootummaa gaafa sana ni jabeessina deemitiire mootummaa saamame ofiisaatii namni waan dhufuun beekin waan ta'een beekin waan dhufuun beeku ka waan dhufu wallaaluu irraa gaafa sana namicha kursii jalatti qabame har'ammoo takka takkaan qaqqabu jira waan isaan mana keessaa qaban harkatti adamsuu jira. Kun ammoo yakka guddaa osoo hin taane yakkamtoonni osoo warra sanas hin taane yakkamaan numa mataa keenyaadha. Waa hubachuun duratti harka dhoofneef itti galle ni deeggarre ni tumsineef kun hundi miidhaa ta'e. Sheekoleen Oromoo qeensiin Oromoo keessaa yoo ani warra kanarratti kan xiyyeeffannoon kiyya deebi'e. Yoo haqa keetiif du'uun shahiidee siif hin taane taate Islaamaan barsiisattee nu rakkisaan oolin. Namaatu jira. Namaatu jira. Gabaabdumatti ani sheekaan ani olomaan ani quraanaan beekan quraana keessatti haqa kee irratti shahiideedha jedhee bakka sayyoo ati himuu didde nuti warri abdii kute siif himna. Bakka kana hin himtu taanaan amantiin ati nutti himaa ooltus hin jiru. Ni baranna. Haqa keenyarra amma haqa isaarratti Oromoon lafa isaarratti ajjeefamee ibiddaan gubatee argisiisan. Mormarraa muranii mukatti suuqanii keessa deemanii itti mul'isuu jira magaalaa keessaan naanna'anii. Horii irraa saamuu jiru. Yoo akkuma kee kana argaa Rabbii sodaadhu jedhee kitaabni bakka sani nu haa qaramu. Takka ammoo nutti moo haa dhiifamuyyuu. Qeessiin harkaa lubbuu namaan balleessin cubbuudhaa jedha. Lubbuun ta'e tabaddu sunoo maalisiin? Kan nama si balleessu
cubbuu ergan ta'ini ati yoo nama ajjeeste yoo nama si ajjeesu ajjeefte erga cubbuu ta'e ati maa duutaree kan cubbuu irraa bilisa maa si ajjeesu ani gabaabdumatti ani hin beeku rakkoon Itoophiyaa keessa jiru Oromoon guutumatti feetu Protestaantii ta'e feetu Islaaminaanweerii ta'e feetu waaqeffataa ta'e feetu Ortodoksii ta'e feetu Pentee ta'e feetu Kaatoolikii feetu Islaamikii ta'e duu jirtaat Oromoon kun hunduma jiru takkumaati atiitu amantii 17 qaba malee sirni si ajjeesu tokko qofaadha Oromoo mataatee jiraachuun kee yakka hin danda'amu kana jala muriitii ufittimi kanaafu rakkina kanaabaa kana keessatti ilmaan Oromoo rakkatanii miidhamanii salphachuun waan badii isin gootan irraa kan ka'e arra dargaggeessi biyya kana keessatti boora'ee isiniin jedha ayyoon Oromoo addunyaa irratti qubanu qabaadha akkasii rakkoon keenya kanaadha hubadhaa isin jira كنا والله يا كنا ऐसे जिरतन बारह का गलू बर्बाद कर Oromia Oromia Arras Borus Wobo